أرجعنا لتكانتو كم نميا في بوشة سافت تكان قرر. Takka namni kana quba sirra kan jiru. الحمد لله والله تكان تكان جوانا دروار ملاجين فيها ونن ترويتشاف. Homaa rakkinan qabdu wanni lakkuma turtiin دايما deeyma taate. Deeyma oowwaadhaa fi qature kamtu irra mi'aawa. أنا مبيع ورقة دايما كابو. Deeyma qature irra mi'aawa. Aannan illee qature irra mi'aawa. هم. Kanarra kam أنا keessa jirti silaati. مالتي مبيع قبل سقي أنا مرملا دا أنا في إنجا أجرو هربين بهيرو مبين في إنجا أجا كام فدي أما قد خلا قد نادي به تكان كنا. قبل سقي دبر ما تيجي تنام ميلنا يتيقونو خلينا لكوبا دبر ما تيجي تنا إيسان جيزمه وده خمت تناولا وازل ربنا الدف. Aanaa dhufee si awwaala maan rakkinni jira. إيه ستوالد. Aanaa dhufee si awwaala homaa rakkinni hin jiru bilaashitti lafatti hin badinanis lafa bannee jira naafeetiisi. إيه ستوالد لا فتوالد ما تيجي توالد. Laa bikkumatti awwaala nitti hin awwaala kamitti lafatti awwaala waan akkasii mi'aawa san lafatti awwaaluun badduudhaabi. إذا دبر ما نوايتي. Waan akkasanii mi'aawa addunyaa tanarra hin jirtu bar. دبر ما تكابا بدأت بيداتي. Ani moo nama takkaan fudhatee karan alaa nama takkaa fudhate fakkaata moo nama takkaan fudhatiin hin fakkaata. أنت يو كنت كان ولا لتين تاو جيران تاكو هذا تمالتين بياخد فدنتي. Fudhadhe نيجا بدأت. takkuma lakkii takkuma بلا فيا سنة تفيا سيأخذ. sarba tafayyaa si haa godhu. إيه والله سنة تفيا ربي سيأخذ. Okay, ammaan tana akkam jetta gaati ammaan tana miilina itee jetta rabbi si haa fayyisu yaa nama akkam jenna sila. إيه والله ربنا فيز دوينا قول يا والله أنت برو ما تيجي تنانا جنك يوم دي اللي يجي والله. Yoo duutallee odoon kan hin duutu haa. إيه يمكن كان أنا وانا تركت تاتو. قال لنا دوكو بكتو سودا دبي. Haalee san cufa akka fayyitu goona maal rakkinni jira. أنا دي سياب بدي سقي والله يا دو كيس قلي. دبرو ما عندك قبر سنفيدو. قرآن قرأتي مد. Qaree haalaanii qaree beeka. مال قرأت دي سافي مال قرأت. Mee qabrii keessa namni hoggaa gabbu'ee tortoree biyyee ta'a maaltu qabrii keessa si fayyadame addunyaarra si fayyaddeeti. Yoo addunyaa tanarra si fayyite malee eegata akka gabbuute qaamni kee tortoree kutaa maaltu qabrii keessa si fayyada. لبون دوبا نمني نخاف من جاني نمني. Eega dhumtee wanni bikka eegee tana gubbatti wanni kurfoon takka jirti. Maal jettaniin gaa birinkillee gurundulluu birinkillee ni beeyta. أنا مبيع. Gurundulluu san qofaatu hafa cufti dhabama taate. سنفريل ما نماتني ما قرتي جودا. Sun firii ilma namaati ni magarti jechuudha. أوه. طيب دوبا ما غافي قبري فاقدن دي بسبوده دبر ما دي تنكرت تسراف تاتي. Wanni dubrummaa ta'e asumarratti itti fayyadame malee gabbuunaa wanni gaafattu hin jirtu abba. أنا سداد دار ما وانا سداد تدي أجودا. Maali jecha أنا كان أقول مبيع. namni kan na godhuu beekaa namni akkuma wal godhan akkamsi godhan sila. وين كان فدا برجع والله كان فدا. Laa odoo san hin ta'in dhageessa hulle.
akkuma namni wal godha addunyuma tanarratti wal godha malee takka namni duunaan khalaas yoo maasalaama haydoo jan nageetti. Ana kin jechuudha gee dubrummaan lambaa sitaati dubrummaa fi salaan lambaa sitaa naan jaan gaafa duute. Salaata asumarras lambaa siitaa asumarratti si nageetaati gabbuudhaan khalaas maaltu hafe? Wallahi rakkadha gaan hin beeku. Amma mee maal adamta akka nama tokkotti. Akka nama tokko waniin siidhaamu dubrummaa keessan natti kan nimee ammaan tana bara hedduudhaan lafa jiraniis dheebodheetiin jira nama lamee wal dheebote ka walitti dhufe kanaatu beektee dheebuu wal baasa. Aboo rabbi ettee ni gaaf tokko rabbiin. San bira kuti kaammaan tana. Bira kote. Hai duba kana nama kannan esi nama kannun taate hogga waraqaa biyyatanii qabdaati waraqaa biyyummaa fudhatte. Amma baasaboora guddaa fudhachuudhaaf yoggaa lama moo sadii naaf. Akkami fudhattare? Waraqaa ta'an kaaniin qabatanii jireenyaan hin qabaa baramma. Akkas taanaan gaa wallaa wanni godhun qabu alagaa kan nurra sumaa kan nuu geessudha. Tikeeta muraddeetu maal dhufa khalaas. Ati waraqaa ni qabdaa dura waggaa achi dhufe gaa akka shurtaa waliin nuna ariine ani ammaan tana biyya lama qofaan dhaquu hin dandeenya addunyaa guutuun hin dhaqa. Biyyi lameen isa feesa. Itoophiyaa fi Ingiliis. Ingiliis maaliif hin ta'in? Akka Itoophiyaati isiin sanii wanni keessaa baatee jirti biyya tana irraa kophaa jirti. Kootu gaa habbalee sirriya. An Oromoo teenyaa kan na'e du'uun fadha seenaa dalagee. Khalaas gaa wannummaan nagee qabaannaan ani beektee gaa hijaaba dhabaan wanaaf yoo boodanaariiti yoo. Waayee gubataa marqaa hubataatu harkatti Oromoon. Waa jechuun maal jechuudha gaa? Gise qaama tokko na hawwita. Maal jechuudha? Odoo qaama tokko hin ta'in. Yeroo dheertuudhaan jaartii wajji fudhachuu barbaada siree irratti. Akkasii. Wanni naaf tokko naan galu bar dubrummaan qaba sinjee. Ana manatti himtus dhiistus tokkuma naaf maaliif wanni hin beene sinjee. Dubrummaan ta'e sakandii takkanatti hin dabartuudhis bira kuti sakandii wanni maal jettaniin hanga miskaala zarraa takka ni beeyta. Akka binnaanyi akkanatti waan qilleensarra deemaa jechuun miskaala zarraa jechuun. Hangas akkanatti hin fudhattu. Maasha Allah tabaaraka. Ani beeku rakkadha dubrummatii tana wajjin wallaa karaa kana taarifa gaafan dhufu. Isan kaajeetiin cinqamee osoo deemuu kun osoo deemee Saudii tana waggaa 12 jiran obboleessa kiyya wallaa dubrummaa tana na cinqa. Dubrummaa ta'e anaatoo bishaan obaasaa qotaakkotuu isiniin beekaa beektee akka gaariittiin qotaakkotuu beekanii. Bishaan obaasuun fedha waanoo dhugaatiin jira. Bishaaniin obaasan jennee bar qotaakkotuu sirrittiin beekaan jedhanii. Dubrummaa yoo namni ture dubrummaa namarraa ni baddi. Yoo turammoo. Akkam akka tureen umriin xiyya beektee waggaa 25 amma 25 jira way baddi. Hin baddu laa hangan duune sumaaf teesse waggaa duute qofa sirraa baddi. Yaa Rabbi du'aan irraan balleessin dubrummaa xiyya qaali qalmoo olkoo yaa Rabbi. Dubrummaan tun waggaa jaan akkami sila yaanni siimee irraa na odeessi. Arabni ana dubrummaa jechuun ganama namni tuqin jechuma tuqamee hin beeku. An dubrummaa akkaan itti beekutti sababboo waan jedhamu takka ni beektaa? Sababboo sanii miti lakkee ani beeku ree maalti hin beeka dubrummaan beeku an sababboo ati gartee jaan. Dubrummaa inni jaan akka sababbooti. Sababboo jechuun hoggaa kanatti galaana afaanitti hoggaa magarte akkama laaltee sababboo sana rakkiftee beektaa? Kan ijoollee baadiyyaati bari ijoollee qote bulaatiin hin beeka. Khalaas afaan daabboo san gubbaa akkasitti maramtee ta'isi. Laa ilaaha illallah wayyaa rabbi afaan biratti naasiin.
Kanaafuu isiin akkanumatti kaa eeggattee jechuudha akkuma quba kanaan tuyinaan ni qotti. Yaa warabbi ammoo kana biratti naasee wallaanen gaanfadha wayi. Laa odoo san hin ta'in akkasii daabboo wanni dubrummaa jaan sanuma khalaas. Wayi. Yaa Rabbi. Hullee dhagayi. Maate. Kanaafuu waan akkasii san yoonni dubru. Waan akkasii san. Fayyaa qabduun silaalaa. Qomni qommeeqa. Shani. Gisee kanarratti daballee. Kudhani. Fayyaa qabdee jechuun mallee sakraan ganaa siyaafa. Kiyya kunoo meeqa akkanatti. Shani. Akkanatti yoo. Kamanyaan na kun. Akkanatti yoo. Kamanyaatu. Khalaas gaayoo nyaachuu dandeessu nyaadhu kunoo. Ayyee taate. Taate waan akkasii saniiti ammaan tana ati haala dhiirarraa mee maaltu sitti tola yoo dhiiratti heerumtu taate. Ani bar dhiira takkaan agara takkaan heerumne obboleessa qayyaan akkanumatti bakka muniiraa faan na balleessa muniiraa jala deemeetiin bade muniiraan beeytee heerumtee baatee anne heerumne muniiraan talaati nama guddaadha umriin soqottee jirti umriin tee soddoma goo xiqqoo si hafe harmallaadha jiifiyaa minaan jettee harmallaa jeefiyaa malee ani isuma akkan godhee hiriyaatii keessa na xiqqeessa malee an dubraa bar. Akka fuula duraatti dhiira akkam sila akka fuula kee duratti akka faranjii akka ammaan arabaa fi maal jaa kanatti waa'ee mustaqbala fuula kee duraa irratti dhiira akkam feeta. An dhiira qammaseen laalaree an dhiira akkamittiin beeka. Odoo qammaseen ta'in kan namni tokko akkam fuula dura waa'ee fuula dura keetii waan itti deemtu hin beektu ati istiqbaala fuula dura keetii. An dhiiruma kana kabajuun fadha kabajaan fadha dhiira salaattu faan fadha dhiira quraana qaraatu faan fadha. Halkan siree irratti yoo siree irratti. An siree maaltiin beeka obboleessa kiyya siree an maaltiin beeka duuba duburani. Dhalaan takka takka beeytee yeroo takka lama ol hin dandeessu sanirraa tameeti. Wallaahi ani obboleessa kiyya waan akkanaan beeku shari'aa maama shari'aa rasuul. Istiqbaala fuula duraa sanuun beektu duuba akkamitti dubruma jettee haasoftaati.